السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلمان أورمو بغجرات تاني خجرتو بغجرات خجرات شاجرتو وانتي نما ديبو وانتي نما أجايبو وانتي أكاكوتيس تيكما واني يادو كان يادن جرات شوران ديسو سيلا أورمو كوني يرو ملي كيسا سينما بوكا ينما جيفما يرو إلي سلاسي سينما جيفما ينما بوكا Aile Sillaasee taantee dargii dhuftee inni buqqaasaama turtee ajjeesaa turte achiis ka'ee wayyaanee dhufee wayyaaneenis ajjeesaa turte buqqaasaa turte Oromoo kana mootummoota dhufaa darba Itoophiyaa kana hoogganaa turan Itoophiyaa kana bulchaa turan illee jennu gaa Itoophiyaa ajjeesaa turan gaafa laallu Itoophiyaa keessa sabaaf sablammii hedduutu jira Sumaaleen hin buqqaatu Affaar hin buqqaatu Gumuziin hin buqqaatu Gambeellaan hin buqqaatu Amaarri hin buqqa'u hin nageenye takka Tigraayillee hin nageenye takka Oromoo qofaatu buqqa moo anqasii seera Itoophiyaa duraan barreeffame irra jira laata Oromoo naa buqqaatu kan jedhu Oromoo naa ajjeefamu kan jedhu mee ummata kana laala ummata qe'eesarra ganda isaarra mana isaa keessa qabeenya isaarra osoo qabeenya qabu osoo biyya qabu osoo lafa qabu osoo mana qabu qe'eef qabeenya isaarra buqqa'ee jiru kana laala osoo mootummaan biyya bulchuu jiru Mallasiis akkasumatti buqqaasaa ture mootummaan amma isinitti lakkaa'e hundiyyuu akkasitti buqqaasaa turan har'as kunoo bara Dooktor Abiyyi keessas bara Oromootu bulcha jedhan keessas inuma buqqaa jechuudha hin saalfanne bara hin saalfanne Oromootu nu bulchaa Dooktor Abiyyiitu nu bulchaa jira jenneema namatti gadi baaneema dubbachuuyyuu osoo addunyaan kun afaan keenya beekte arabni kun faranjiin faa kun warri afaan Oromoon beenne kun inumayyuu nutti kolfiti bara waggaa 170 guutuu buqqaatiidhaa fi ajjeechaadhuma Oromoo himannaa jechuudha uummanni buqqaa jiru kuni uummata mootummaa kana silaa gadhaabeedha uummanni ajjeefamaa jiru kun uummata of wareegee opiniyoon akka isheen aangootti dhuftu godheedha uummata qabsoo keessatti adda duree ta'ee eenyummaa Oromoo mul'isee nageenya akka biyya sanatti dhufu taasise keessaa uummanni kun uummanni Arsii uummata seenaa guddaa qabuudha jechuudha uummanni Arsii dur hin buqqa'u uummata ofitti fudhata uummata buqqa'eeyyuu ofitti fudhata jechuudha uummata buqqa'eeyyuu ofitti fudhatee guddifatee gargaaree lafa kenneefi qabeenya kenneefi akka isaan wal horan akka isaan baay'atan taasisa har'a garuu isaantu buqqa'aa jira jechuudha maaliif amman kana mootummaa akka mataa kootiitti mootummaatti machaan jiru an akka kootiitti nama nuti hin fudhadhuusi hin barbaadu waan ta'eef mootummicha isin jennaan hin jedhe malee na ummatu waa'ee mootummaa jedhe yaasaaf hin jedhe malee an ummatuma Oromootti ni madda gama kootiin ummatuma hawaasuma Oromoo hanga yoomiitti buqqaatu hanga yoomiitti ajjeefamtu hanga yoomiitti qabeenya keessanirra taa'uu dadhabdu harmootiin asitti ilaalaa jirtan kun abbootiin asitti ilaalaa jirtan kun abbootii isin barsiisee abbootii ofii beela'ee isin quubsee abbootii ofii miilla qullaa deemee ofii kophee isinitti uwwisee jechuudha harmootiin keenya kun argitanii warra isin jiraachise warri mootummaas ta'e warri mootummaattis irkattanii qaama biraayyuu qaama barbaaddan ta'a hawaasni kun hawaasa isin jiraachisedha hawaasni akkanatti roorrifamu hawaasni akka kanatti namni dirmatuu dhibee sagalees dhabee jiruuf jireenyatti dhabe osoo jiruuf jireenya qabu osoo jiruuf jireenya egereen hawaasa kana akkam ta'a hawaasni buqqa'e kun egereen isaa akkam ta'a egereen hawaasa kana qabeenya waan qaburraa waan horate irraa buqqa'ee maal ta'a kadhattuu ta'ee karaatti gadi ba'ee magaalaa keessa deemee kadhataa jechuudha akkas ta'a Oromoo akkas gochuudha karoorri mootummaa durii irraa kaasee ilaa gammaatti jiru akkasuma maaliree kan biraa maaliree maalii nuu barbaaddu maal dubbachuu barbaaddu ka mootummaa wajjin jirtus ka mootummaa wajjin hin jirres hawaasa kana quban qabu jechuudha siyaasa mataa isaatii ooffachuu malee siyaasaa mataa isaatii daldalachuu malee uummata beelaa jiru uummata rakkataa jiru uummata buqqaa jiru irratti siyaasaa daldalachuu malee dhimma uummataa tokko hin qabu dhimma mataa isaatiif jooraa jira kana nutti mul'isa mootummaan isaa aangoo isaatti kufachuu qofa
warri mootummaa kana mormina jedhanisi mootummumatti waan baay'ee nu dudubbachiif dhugaa rabbi waan baay'ee nu dudubbachiisuu barbaadu irraan of qabee jiran waan kanarra irraan of qabee jira garuu immoo akka itti of qaban hin jiru idda malee xannachi inni waan ta'eef hawaasni buqqaa jiru kun na dhukkubsa waan ta'eef anaan na dhukkubsa akka sabaatti akka namummaatti akka oromummaatti na dhukkubsa kan sin dhukkubne immoo waan biraa jechuu dandeessa amma tokko faan nu faga dhufeeti mootummaan maal nu godhee maali addana jala dhufee albaatii isaa of keessaa diddiga gaam hin dhufa in argitu koomentii jalatti an kan hin dubbachaa jiru dhimma mootummaas miti dhimma miti mootummaas miti rakkoo hawaasa kanaa naasaa jira yoo rakkoon hawaasa kanaa akkuma na dhibee jiru na gubee jiru si gugguba ta'e irraa bahi dubbadhu hawaasni kun akkatti rakkoo kana jalaa bahu rakkoo kalaasi hawaasni hidhatee haa lolatu hawaasni ofirraa haa lolatu maaliin immoo lolata meeshaa hiikkadhaa itti hiikkachiisaa turtanii durii irraa kaasanii oromoon waan tokko hin qabatu qabachuu hin danda'u haraama irratti haraama ta'e rabbitu haraama irratti godhe fakkaata asiniin hidhataa inni buqqa'e kun hidhataatu buqqise qawweetu buqqaase kanaafuu dachee abbaa isaatii hidhatee yoo eeggate wayya nageenya labsinaa meeshaan hiikamu dhayi jalaa hin jirtu waan akkasii hawaasni keenya walii galee qaama isa buqqisu ofirraa buqqisuu qaba ture isa kana soo akka jaarsummaatti dhuftee fuuldura gortii akkama ta'u uummanni keenya akkamaa ta'u waan jechaan nama dhiba akka itti dubbatantu nama dhiba akka itti dubbatantu uummanni kun qabeenya qaba albuuda qaba waan dhabe hin qabu ofirra darbeeyyuu alagaa qubsiisee gargaara abbaan barbaade ajjeesa abbaan barbaade itti taphata abbaan barbaade biddaan guba abbaan barbaade addaan nyiisa jedhan rasaasatti shaakalaa jechuudha rasaasatti dhukaase akkasi ilmaan oromoo warri biyya keessa jirtanis warri biyya alaa jirtanis mee waliin qoodinaati egeree keessantu badaa jira oromoon waggaa 15 booddee maal akka isheen taatu walumaan ilaallu namni umurii dheeratee afaan qawwee kana jalaa hafeef afaan xiyyiitii kana jalaa namni hafe waan baay'ee arga waan hedduu argina ammaaf ishee makanan dubbadha walitti deebina kan biraa ammas hin buqqaasu amma arsii keessaa buqqaasaa jiru miti hin darbu akkuma arsii keessaa buqqaasan bar walloo irraas buqqaasaa turani wallagga irraas buqqaasaa turani isas iyyinee dadhabne boorana irraas inuma buqqaasu bakka hunda irraa inuma buqqaasu bakka biraatti darbamma ammasiisuma kana dhuunee dubbannaa jechuudha dubbachuun dadhabnu irraan gadeen mirgoon qabu jedhe dubbachuun dadhabnu numa dubbanna